Hawaasa Oromoo kutaa Jiizaan Saawud Arabiyaa keessa jiraattan maraaf guyyaan hundeeffama waggaa tokkoffaa fi toomsi Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Saawud Arabiyaa kutaa Jiizaan magaalaa Beeshitti adoolessa 19 bara 2015 galgala keessaa sa'a 8 irraa eegalee hanga bari'utti haala ho'aan kabajamaa. Guyyaa Iidaa guyyaa gammachuu kana dachaan waliin gammadaa miidiyaa walabaa keessan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin akka tumsitan koreen qindeessituu ayyaanichaa gammachuun isin affeera. Teessoon Qaasir Raawaabii magaalaa Beesh Saawud Arabiyaa. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu ayyaanichaa quunnamuu dandeessu. Sirna kabaja ayyaana kanarrattis xiinxalaan siyaasaa fi daayirektariin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork obbo Jawaar Mohaammed toora iskaayipiin argamuun akka qooda irraa fudhatan beekameera. Maarree Oromoonni naannawaa Jiizaan kanneen akka Saabiyaa, Abuuraash, Zahiyyaa fi Azmaad keessa jiraattan maatiiwwan keessan qabattanii akka irraa qooda fudhattan kabajaan affeeramtaniittu. Kottaa gamtaan bashannanaa miidiyaa walabaa keessan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin tumsaa. Tokkummaa hawaasa Oromoo kutaa Jiizaanii fi koree deeggarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jiizaan Saawud Arabiyaa.